Egaa akkuma as fuulduratti dhageessan, artistiin keenya jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e Artist Soonaa Taakkalee wallee bareedaa fi hedduu kan namatti toluun dhufaa jira. Hashamaan akkam jirtu, dhaggeeffattootaa fi daawwattoonni chaanaalii keenya? Baga gara chaanaalii keenyaatti nagaan dhuftan isiniin jecha, har'a immoo odeeffannoo haaraa fi hedduu illee kan namatti tolu, akkasumas illee kan nama bohaarsu isinii qabadheen dhufeera. Egaan daawwattoota keenya, kan isinirraa eegamu YouTube chaanaalii keenya kana subscribe gochuun, akkasumas illee share fi akkasumas illee viidiyoo kana immoo yoo share godhan, aartistii keenya jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e Aartist Soonaa Takkaleeyyuu hedduu fayyaduu kan danda'udha jechuudha. Egaa kanaafuu social media qabdan hunda isaa irratti illee, Facebook, TikTok, wantoota qabdan hunda isaa irratti illee share gochuun dagatina isiniin jecha. Egaan daawwattoota keenya, osoo gara viidiyoo isin dabarsin dura YouTube chaanaalii kana immoo subscribe godhaa, akkasumas illee viidiyoo asirratti argaa jirtan kanas illee like, share godhaa, uummata bukkeedhaan gahaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya, gara viidiyootti isin dabarsu. Akkuma beekamu egaa artistiin keenya jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e kun artistiin Soonaa Taakkalee wallee bareedaa fi hedduullee kan namatti toluun qabatee dhufaa jira jechuudha. Mee akkamittiin simatu isiniin jecha, artistiin keenya egaa akkuma as fuulduratti agartanii kilippii xinnoo illee karaa social mediaatti baasee maxxansee ture jechuudha. Kun immoo kan irratti dhufu YouTube chaanaalii mataa isaa banatee irratti kan gadhiisudha jechuudha. Daawwattoota keenya, YouTube chaanaalii isaa eessaa arganna kan jettaniif immoo description box keessa yookaan akkasumas illee koomentii jalatti illee pin godhee isiniin ka'a jechuudha. Haxxanii achiin subscribe gochuu fi dandeessu jechuudha. Egaa artistiin keenya kun kanaan dura uummata bukkeetti illee hedduu jaallatamummaa kan qabuu fi keessumayyuu dhiyeenya kana "Warra Boolii" kan jedhuun sirba baay'ee bareedaa fi hedduu kan namatti tolullee qabatee uummata bukkeetti jaallatamummaa guddaa daran ittiin argatee ture jechuudha. Garuu akkuma beekamu egaa sirbi isaa sunis view gara miliyoona 26 fi isaa olii kan qabudha jechuudha. Sirbi isaa kun akkasumas illee yeroo dhiyoo gidduutti view guddaa kan argate ta'een beekameera jechuudha sirbichi. Akkasumas uummata bukkeetti jaalatamummaa hedduu fi akkasumas illee baay'ee illee kan namoonni baay'een itti bashannanan kan ta'edha jechuudha. Akkasumas illee ergaa gurguddaa dabarsuu kan qabudha jechuudha sirbi isaan suni. Akkuma beekamu kaa amma immoo sirba haaraa "Afrikaa" kan jedhu dhufaa jira jechuudha. Akkuma beekamu egaa aartistii jaalatamaa kan ta'e Aartist Yoosan Geetahuu sirba haaraa kan akkuma dhufaa jiru ta'e, keessumayyuu gidduu kana, torbee kana gidduu jechuudha, sirboota Afaan Oromoo gara shanii aartistoota jaalatamoodhaan kan gadhiifamudha jechuudha. Sirbi baay'een gidduu kana kan jiranidha. Egaa sirba isaa kanatti immoo baay'ee kan itti bashannanuu fi akkasumas illee ergaa guddaa kan dabarsu jennee abdanna. Kanaafuu aartistii keenya kana bukkee dhaabadhaa. Viidiyoo kana immoo social media qabdan hunda isaa irratti illee share gochuun dagatinaa isiniin jenna. Aartistii keenya jaalatamaa fi beekamaa kan ta'e aartistii kana bukkee dhaabadhaa. Hundumti keessanuu jaalalaa fi wanti itti agarsiisa, support keessan illee itti agarsiisa isiniin jedha. Yaan akka gamanumaan aartistii keenya kana warroonni jaallatan koomentii jalatti lakkoofsa 22 immoo barreessuun dagatinaa isiniin jenna. Egaan daawwattoota keenya, viidiyoon har'a qabadhe kana ture. Hamma xumura qophii kootiitti waan na wajjin turtaniif galatoomaa jecha, amma irra deebi'een jedha, warroonni chaanaalii keenya kana subscribe godhan jirtan subscribe sana cuqaasuun dagatinaa isiniin jecha. Egaan daawwattoota keenya, sirbisaa gaafa moommootti bohaaraa isiniin jedha. Gama kiyyaan nagaatti.